Galuu jirtani? Wangel dhiyoo san cufas turtani? Amma garam yaa'u jirtan? Wangel akkamii bas turtan? Ayya am galiisa yaatan? Ayya lam waaqii san eebbisin. Am galiisa yaa'u jirtan? Ayya. Waaqa si eebbisinna. Ayya lam galiisa yaatan? Isa yaa'uu jirra yeessoo jiruuf jireenya jiru lallaba jiru. Orkaan nula galle. Nagaan tataawa. Garam yaatana? Am garam yaatan? Galuu isa asitti haftani? Waaqni isaan qarqaar. Akka nagaa waaqatiin ta'a. Waaqni san eebbisu. Waaqni san eebbisu. Waaqni san eebbisu. Dhiiroo hin haftan iyyuu. No. Nulleen hin gallaam waaqni nu qarqaaree laftana lafa golbootan keessatti injila akka dansaa dubbanne. Ayyee. Injila fayyinna ka gooftaa Yesuus lallabne. Am qarqaarsa isaatiin makiinaa dhabne duuba am tarbetan miilan galla tullee wangeluma. Bakka akka durgoo nuu daran amma murteessi. Darbee ol ba'uun kee. Durgoo daran. Isa namni hafte. Nu ammi namna waaqi isa waliin deeminna. Ayyee ayyee. Ammoo tarbee illee hin jiraannan Yesu Kiristoon ka tarbee sun caalu Hin jiru. Humni sanii ta'inna isa waliin jira deema waaqi isan gargaarin. Akkan jedhan nu eebbisa abba godaana abba jaatanii godaanaati inni maqaan isaanii. Waaqni isaan waliin jiraatu. Ati ufii gama keetiin abba jaatanii godaanaatiin maal jette inni nama Naayiroobii illee. Nam ufii nama Naayiroobii fee jiraatu amma sitti ammoo nu argennaan jidduu teentan jira. Injilallee nu waliin taa'ee tajaajiluu jira. Abba jaatanii godaanaatiin mee maan jetta nu amma gama keenya waaqi isaan eebbisinna jenne nambarii isaanillee irraa fudhannee eebbifna bira deemu jira. Nulleen wanni guddoon nu jen sunuma. Waaqii warra eebbisuuti. Guddoo nu qarqaaranillee. Ammallee guddoo jaalannallee akka warri laftan keessa biqilee ilmaan hedduu dhal. Waaqii warra qarqaarin. Waaqii warra Waaqii ammoo waan nu torbaan kana si goon kana. Yoo dhiiroo wanni sila ka wal bir namaa qabanii isa ammoo warraa kenna warraa kennuuti gam kiyya. Haleluuyaa. Gam kiyya warraa kennu. Waaqi isan eebbisu. Waaqii sana eebbisu. Waaqii isa waliin jira. Waliin jiraatu. Waaqii isa waliin jira. Waaqayyo kee wal qaba. Eebbifama. Warri kullee isaniin galtan. Ha? Maal maqaan? Ay. Lafti tun Ariddoo jedhan. Ganda Magaadoo jalatti argamti. Wangelaaf torbaan tokko as ture. Guyyaa 4 ji'a 11 bara 2000. Torbaan tokkoof wangeltu. Kalma maarree mandeef. Ayo. Galuu jirta? Ayyee. Hagam as turte? Torbaan tokkoof as ture. Ah. Ayyee. Abbo wangeelaa galuu jirra. Ayyee. Amma torbaan tokko asee baanee. Lafti tun eessa? Tun eessa ol deebite ammoo? Amma ol deebite. Ayyee. Ariddoo keessa galuu jirta. Iddoo galuu jirra. Ayyee. Wangeelaa amma galuu jirra. Ah. As maqaan kee eenyudha? Maqaan kee Qullee Soraayidha. Atoo? Kiyyi galgaloo jedhani. Galgaloo boruu jedhani. Yalleen boruu konsoodha. Ayyee waaqii sana eebbisi. Ati eenyu jedhamta? Jaarsan jedhama. Oofiyaa kana na kaa'uu feete. Keewwadhi asi eebbise obboleessiyya. Eh? Asi eebbise fudhan. Waaqii sana eebbisin. Wangeela ammas turtanii galuu jirta. As kun torbaan tokko laftan kee turre. Ayyee. Waaqilleen guddoo nu gargaare. Amma maallee hedduullee nullee garsiisee jira. Ayyee. Amma immoo akkuma nagaan ba'an ammallee nagaan waaqni nu galchennee karaa keenyatti jennee. Miila nam karaa tasii kan ol baatani. Am karaa tasii kanaa kun argatii baasuu malli jennee miilayyaa. Ayyee. Dhiiroo waaqii sana eebbisu. Ee waa ishee eebbisu. Kennaa.